Yoo barbaadan biyyaan baa deemu akkumaan baabura irratti amma dura isinii mareessan. Biyyoota feetan keessa jirtan bahuudhaaf biyya keessa irraa yaada qabdan dalagannee jijjiiramneettanii gaafa dhuftu haala kamitti biyyaa haatee dhufte ammaas maal maaliin godheettee biyya kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shawwan taatan hundi keessanuu honnoo har'aan tana guyyaa sadaffaa keenya biyyoollaa keenya Jabuutii jechuu Jabuutii keessatti argamna. Har'a vloogiin keenya ka Jabuutii haa ho'atu. Seenii warri keessan ka Kanaadaa illee si halaal akka keessa jirtu. Egaa keenya sadaffaa gaa obboleeyyan kiyyaas na wajji jiranii. Diiskoo dhugaa ilma biyya kiyyaati. Akkasumatti saayibni keenyaas nu wajji jira. Guyyaa sadaffaa gaamee bahara deemna ammaan tana. Baharri akkamii Jabuutii keessatti haala kamitti Jabuutii keessatti bishaan baharaa kana haala kamitti gaa jechuun namni itti guyyaa jum'aa itti rahaa godha. Ka waliin daawwannu ta'a. Bikka bishaanii gizee deemne qaceellotti isin garsiisnaa nu faana turaan affeerraa teenya. Biyyi Jabuutii gaa biyya xiqqoo namni dirree dhawaa beeku dirree dhawaa xiqqoodha jaani. Namni dirree dhawaa beeku gaa dirree dhawaa xiqqoo jaan waa hedduun waan wal fakkaatan qabdi dirree dhawaa wajjini. Gamanumaan gaa nu faana turaan affeerraa teenya mee gamanaas daawwadhaa bahara ammatti deemnu kun maqaan isaa maal isa? Seestaadha? Eeywaa. Seestaa jaanii amma duraas dhufeetiin jiran hin beekaa mee amma gaa akkam jijjiirame moo akkamiin ilaalla nu faana turaan affeerraa keenya. Jirra jirtu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shawwan taatan hundi keessanuu honnoo gaa Jabuutii jirra. Jabuutii biyya Jabuutii gaa har'a bahara kana dhufeetiin bahara kana gaa hedduu yaadeetiin jira dhufeetiin ture amma duraas gaan Jabuutii wal beeyna. Seestaa jaama bikki kuni haalaan bikka namni dhufee ittiin bashannanu amma gaadachiin waan xiqqoo ganama taate jecha. Nama hedduutu dhufee bikka tanatti bashannana namni hawaasni Jabuutii keessa jiru guyyaa jum'aa bikka kana dabarsanii iddoo bishaanii kana dhufaniiti. Oowwaa jira biyya kana oowwarraayis dhidhiqachaa achumaanis bashannanaa as keessa jiraatanii mee nu faana turaan affeerraa teenya. Bishaan Jabuutiitis baharrinis kana fakkaata honnoo akkuma agartan kanatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shawwan taatan hundi keessanii warraan tana akkumaan isiniin jee viidiyoo amma duraa isinii waraabee baabura gubbatti imalli biyya biyya gartee ollaa keenya Jabuutiidha isiniin jeetiin jira ture. Jabuutiin gaa honnoo biyya Somaalee bichaa miti Oromoodhaan akka marfamteeti jirti. Akkana nu marsanii meeqa Oromoonni biyya kana jiru haala kam keessa jiranii ammaas deebi'itii haala kamitti biyya kana dhufanii akkumaan gaa gamana gaafaan dhufu baabura irra taa'ee isin hime sanitti Oromoon haala kamiin Jabuutii dheeyitii keessaa fi ba'a ijoolleen naannoo dirree hin ta'in biyya biraarraa dhufan karaa kana dheeraa deemanii dhufanii mee haala kamiin deemanii gaa akkasitti isin afeera mee maalirra deemaa akkamitti deemaa akka dhufanii obboleessa keenya isaa wajjiniin isin barsiisaa eenyu maqaan kee? Muhammad. Ayi Muhammad ijoollee isaati. Aye fadisirraa biyya kana Jabuutii dhufte Jabuutii gaafa dhuftu haala kamitti biyyaa haatee dhufte ammaas maal maaliin godheettee biyya kana Akkanan feene taate. Aye mee gisee karaa kana dhuftu akkamitti dhufte mee? Akkamitti karaa kana Booramarraa ka'ee illaa hangaasii guyyaa 11 guuturaa miilaan deema. Oduu waa takkaan koree makiinaan koree baaburaan koree waa takka. Miilaan miilaan. Miilaan biyyarraa kaatee ilaa Jabuutii seentee. Wanti nyaanni isin Ayee akkamitti dandeesse guyyaa 11 guutuu qoonqoo malee du'a? Guyyaa 11 guutuu bishaan intalaan jala deemuu bishaan deemaa. Ayee. Bakka sanumarraa naatu isaaniitu bishaadha. Hoodhaa jedhamanii jechuurratti agataa booramaa bura litira 3 dabarjoo gidduu. Hayyee egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma isin ilaametti haalli ilmaan Oromoo rakkina biyya biyya keessa jiruu fi rakkina takka takka irraa hojiin hin jirtu jedhanii karaa biyyaan baatti biyya Yemanii fi Suudi Arabiyaa qofaan akkuma rakkina kun Jibuutii keessa hundi dargaggeessi ijaan agartan kun hundi ilmaan Oromoo warreen gartee bu'aa biyyaaf buusu booda booddeen isaanii warreen xixiqqoon yoo barattee booda piraayim ministeera hoogganaa adda addaa taatu as biyya Jibuutii keessa qisaas ta'anii argaman. Ani mee obboleessi kan gamoo obboleessi kiyyaatiin isin deebisaa mee Jibuutii akka ati yaaddisiif faatii bilasa laffaate akka ati yaaddisiif taatee jirtu Jibuutiin akka ati achi yaaddee dhufte hin taane. Ayeetoo yaadni kee maali ammaa? Takka achi deemu takka gabaa deemu. Karaa biyya Arabaa jechuudha. Rakkina amma biyya Arabaa keessa deemaa jiru ilmaan Oromoo Suudii keessatti akkatti itti gubachaa jiran. Yemen keessa akkatti rakkachaa jiran. Ayeegaa dhageettii ta'us ka jedhattu viidiyoo harkuu baattu dhageettii rakkina irra deemu jiru agartee jirtaan yoo rakkina san akkamitti deemuuf yaada qabda. Galtee biyya Egaa obboleeyyan kiyyaa kunnoo akkuma agartan kana obboleeyyan kiyyaa biyya Jabuutii keessa argaman Waan nyaatanii miti. Akkana kana keessa waan jiranii jecha meegaa hawaasni biyyaatii fi gartee warreen biyya keessatti aangoorra jirtaniis ijoolleen tun gartee yoo walitti qabanii gartee barsiisan waan takka ogummaallee yoo barsiisan ifni danda'anii jijjiirama ni fidan jeetii yaada. An akka kan mataa kiyyaatti nama takkaatti jechuudha. Abbootii qabeenyaa hedduu qabna. Abbootii qabeenyaa yoo waan takka godhanii mana barnootaa takka isaan kana barachuun feetanii yoo? Barachuun feetanii miti? Ijoollee tana gartee qabdanii barsiistanii yoo kunuunsitan warreen arraan tana aangoorra ta'u kana bakka bu'aan uummata kanaa booda isaan kana ta'uu mala beektanii bakka bu'aan gartee warraan biyya tajaajilaa jiru kana bakka bu'aa isaanii ni ta'an maaliif isaanis baatii sagalii dhalatan isaanis baatii sagalii dhalatan garuu wanni dhaban carraa kana bakka itti gahanii dhabanii carraa akka olii bantan ilmaan Oromoo qabeenya qabdan addunyaa kanarra hedduutu jira. Meegaa akkasumatti ammaas gara obboleessa keenya kaaniitti mee wanni inni sibiilii akkamitti biyya kana maqaan kee duraan dursee sagalee Dhufe akkaan dhufetti yeroo kaan achi biyyarraa been akka sanaaf hin taane akkaan akka sanaaf hin taane amma jireenya biyya ambaa hamaadhaan jiraatu godheen keenya gartee kan duuba afallee garuu dhaamsaa dhaamu barnooti jiran barnoota irra jiranillee duruun biyya ambaa gaarii akka itti fakkaatee biyyarraa hin baane akka barnoota nagaa hambatanii galmatti galu jeetii yaada dhaamsa kanaan qabaaf isaanillee garuu nammoo achirratti dhiisee gaafa biyyarraa moo Jabuutii jechuun karaa konkolaatanii booddee seenee Somaaliyaa dhufee Soomaaliyaan dhuftee akkasittiin deemne aboo itti dhiiseetiin dhaqee Somaaliyaaf Jabuutii jireenyi Jabuutii nama bakkee guddaati kabalaaf dhiitichaa isin daran hin qabneetiin nama garatti akkasitti akkasumas riisicha yaadu kan addaa ta'e hedduu isaanii isaan Rabbiin nageessin biyya mari dhiigalmaan Oromoo kan dhangala'e akka bishaanii hidhateetiin argamu guyyaa sana hidhatoorraa fite akka bishaanii eenyuun hin biyya biraa sanii rakkinni biyya Suudiitis asan baranii aboo yaa bulinee biyya dhiisaa jiru biyya hin jiru biyya netti walii isaa jiru biyya hin baatiin jireenya keessan akkuma keessan jirutti tattaafachaa akka gammachiisan kan barnootaatiin daldaltoominis akkanatti wanni biyya namaa biyya ofii namaa gahaa takka hin jirtu hin gahaa dhaamsa kanaan qabaaf bulinee biyya kana booda irraa banis rakkinaan hin qunname kana akka isaan hin qunnamne jeetii yaala. Egaa galatoomii yaadni isaa hedduu bareedaadha. Rakkina obboleeyyan keenya biyya kanatti argaa jiran ni dalagannaa jijjiirama finna jaanii biyya abbaa isaanii irraa bahanii biyya ambaa keessatti argaman garuu biyya kanatti nyaatti nyaatanii gartee Waan nyaatanuu dhabameeti yeroo takka nyaatanii yeroo takka dhiisanii hojjechuu dhiisi, if jijjiiruu dhiisi, waanuma nyaatanii hojii jabaatee biyya kana keessatti argaman. Kanaafuu gaa obboleeyyan keenya kan biraalleen kan biyya keessan keessa jirtan bahuudhaaf biyya keessan irraa yaada qabdan dalagannee jijjiiramneettanii Jabuutii itti dalagannee itti jijjiiramneettanii warri gamana dhufuuf yaada qabdan abadan Jabuutiin biyyatti jijjiiramanii dhiira meeqa ijoollee meeqa tasilaa gartee dandeettiin isaanii waa meeqa ta'uu danda'a. Har'a as keessatti qonnoo bifa kanaan argaman waan takka jijjiirama takka malee. Kanaafuu isinis karaa biyya isaanii akka galan haganaa dhuftan ammoo biyya namaa deemnaa biyya ambaa deemnee jijjiiramneettanii hin yaadin. Yoo barbaaddan biyya ambaa deemu akkumaan baabura irratti amma dura isinii mareessan. Biyyoota feetan fiizaa godhatanii ni hojjanneettanii biyya Arabaa haa ta'u Awurooppaa haa ta'u deemuu ni dandeessan. Kanaafuu biyya ambaa keessaafuu haala saaribaatiin ni jijjiiramneettanii deemuun akka itti yaadamne kanarraa barnoota ni fudhattan jeetii yaadde. Warreen Jabuutiif qophooytanii ammallee karaa biyyaarraa karaa Jabuutii dhuftanii achirraan karaa biyya Arabaa deemuudhaaf yaada qabdan waan hin taane waan hin taane gartee jijjiirama takka hin qabne yoo dandeessan biyya keessan irra jijjiiramtanii dalagachuu yaada yoo dadhabdan ammoo biyya biraa deemtanii karaa seera qabeessaan akka jijjiiramtanii isiniin jaa galatoomaadha. Oromoo kunnoota akkanatti agartan dilli kun hundi dargaggeessi gartee biyya isaatiif waan addaa gartee godhuu danda'u. Kanneen hundi kunnoo haa agartan kun hundi ilmaan Oromooti. Osa ilmaan Oromooti. Jijjiirama finnaa biyya keenya warra keenya rakkoo keessaa baasnaa jaaniiti isaan kun hundi biyya namaa kana dhufanii garuu garuu mee gaafii takkaan garuu jijjiiramni akka hin jirre agartanii mi isin jijjiiramni hin jiruu mi galtanii biyya keessanii baratanii akka jijjiiramtan abdiin qabaaniis ammoo galaa biyya keessanii baradhaa jijjiirama ni dandeessan waan hunda waan ammoo uummanni irra jiru hunda ta'uu ni dandeessan. Kanaafuu biyya keessanii galtanii akka barattan an gama kiyyaan dhaamsiniin isinii dhaamu kana galatooma. Hayyeegaa obboleeyyan keenya kunnoo amma na cinatti agartan kana obboleeyyan keenya kadhalaa dubartii biyya Jabuutii keessatti argamanirraayi. Mee obboleettii tiyya duraan dursee maqaan kee eenyu jaama? Maqaan kiyya Kaltuun Eejaa. Kaltuun jaa dhalattuu biyya kamiiti? Dhalattuu biyya Asabooti. Asabooti. Hayyee biyya kana akkamitti dhufte mee? Akkaan itti dhufe obboleessa kiyya ilaali. Sababa ijoollee Oromoo qeeroo tumanii jechaan osoo nyaata gaara keessa deemuun harka kiyyaa hokkana na ta'e naa cabullee dide harka kiyya qaruuraan na murtee kufee. Hayyee biyya keetirraa. Kanaafuu ammaan tana wanni inni itti dhufe xiqqishoo ulee nurra dhaabbatu diddee mana nu seenanii nu boorrisnaan jaarsa biyya magaalaa cimoo keessa dalagaa jima dalagaa ilmaan ifirraa haadharra facaaseetiin biyya tana dhufe. Ijoolluma tiyya saniin qaraasifadhaa jee. Hayyee du'a akkamii asilaa. Amma biyya tiyyaaf yaadaan galuu akkaan galuu yaadaan qaba. Du'a maaltu si kute galuu galuu hin dandeessu? Amma galuun hin danda'a amma amma galuun fedhaa'u. Akkaan galuun fedha. Du'a amma mee Jabuutiin akkami silaa akka ati yaadde siif taatee jirti? Akkaan an yaade xiqqoo dalagadhee moo harka qabadhee biyya tiyyaaf qabsaa jeeti. Galeettee yaada qabdi. Inshaallah rabbi si haa galchu biyya keetitti wanni hundi ni dabara guyyaan kunis dabaree guyyaan isin gammaddanis ni dhufa inshaallah. Isinitu